Viidiyoon kun uummata namoota dalagaa barbaadan interview bakka adda addaa seenanii dalagaa argachuu dhaban isaan laalchisa. Yoo ati nama dalagaa barbaadu ta'e, nama warshaa adda addaa hulaa dhadhaqee dhadha'uu jiru yoo taate, nama dalagaa takka seenee jireenya ofii jijjiiruuf tattaafata jiru yoo taate, viidiyoon kun si laalchisa. Qacaroo dhaggeeffadhu si hin dabrin. Dalagaa takka seentanii interview haa ta'u iddoo takka irra ramadamuuf yoo olii gad fiidan taate, wanni guddaan isin dali dalaga foormulaa gabaabduu isin kan nu deemu. Irra guddaan keenya gizee dalagaa barbaannu maal goona? Xalayaa ni barreeffannaa, bakka akkanaan dalaguu ture, ogummaa akkanaatiin qabaa, barumsa akkanaatiin eebbifame, si waa hedduu katabanneeti kanaat dalagaa san nu seensi jennee amanna. Kanaa miti. Foormulaan isin kana yoo dalagaa seenuu feetan foormulaa gabaabduu sanis maali? Hogguu warshaa takka dheeytan, kaampaanii takka dheeytan, iddoo takka dheeytan, mana takka dheeytan dalagaa barbaadan, kaampaaniin san ana ramadee maal narraa argata qofa irratti xiyyeeffadha. Barumsa maaliin qabaa, bakka akkanaan dalagee jira, muuxannaan qaba, san hunda faayidaa hin qabu jechuu kiyyaa miti. Garuu qabxiin guddoon ka dalagaa san si seensuu danda'u tikeetni kaampaaniin yookaan warshaan san ana kana ramadee faayidaa maal argata san beekuu qabdan. Isin seentanii gumaacha maal kennitaniif rakkina warshaan santi jiru, kaampaaniin santi jiru, bakki dalagaa sanatti jirtu rakkina san furuuf ni qabdanii isin mala yaada san dhiisaa bakka interviewtti ani dalagaa tana gizeen seene gumaacha akkanaatiin kan nu deemaa ka jiru. Dalagaa seentan san gahee keessan beekuun waan guddaa. Gahee keessan eega beektan booda gahee tanaaf gumaacha akkanaa akkanaatiin kan nu deemaa jaati dhaqa. Akka nama dalagaa san kadhatu osoo hin taane dalagaa saniif akka nama gumaacha guddaa rakkina warshaan sanatti jirtu akka nama furmaata kan nu deemutti dhaqa. Hogguu akkasitti dheeytan namni isin qeebalurraa duubatti hin deebi'u jechuudha. Maaliif rakkina isaaniitti hiixan furmaata fiddanii dhuftan jechuudha. Naahannaa dalagaa osoo hin taane furmaataan fidee dhufee jechuu jirtaati. Talammadaa yoo mindaan warshaa takka seentee mindaan akkasii dabalamuu feete qabxii kana qabadha. Warshaa adda addaa keessa amata hedduu 15, 20, amata 5, amata 7 taa'u kateen hedduu jira nama keessaa. Mindaa yoo siif dabalamuu feete qabxii kana karaa gabaabaa mindaa dabalattu. Si jijjiiruu yoo jabaate foormulaan kana jechuudha. Si jijjiiruun warshaa san keessatti lakka jabaachaa dhufuuni mindaan kee ol ka'aa dhufaa jechuudha. Irraan si ni deebi'a. Si jijjiiruun warshaa san keessatti kursii barcuma teessanirraa si kaasuun yoo jabaachaa dhufe ogummaan ati qabdu kaampaanii saniif, warshaa saniif, iddoo saniif, biiroo saniif, waajjira saniif yoo haalaan jabaa ta'e si kaasanii nama tokko naquun yoo jabaatte mindaan kee ol ka'aa jechuudha. Gaafa mindaa gaafatte si dura hin dhaabbatan. Dhumaatanis ni dhaamu. Haa jennu bakka takka dalaydanii amata dheeraadhaaf bikki san dalagaa dhaabde haa jennu ari'amte achirra baate manni san gubate waatti bu'ee dalagaan ta'e guyya takkatti dhabde hojii dhabde jechuudha. Hojii san yoo dhabde hogguu ala gabbaatee iddoo biraa dheeyxee hojii gaafattu confidence qabde jechuudha. Bikki dalaguu turte san bakka taphaatii miti. Humna kee itti baaste, mala kee itti baaste, yaada kee itti baaste, sa'aatii qaceellotti eegdee seenuu turte. Hogguu bakka lammadaa dheeyxee dalagaa gaafattu confidence akkanaan deemtaa jechuudha. Dhagee jettaan bakka dalagaa deemsitan jechuudha. Dalagaa tana naaf kanni torbaan takka mindaa malee na daleessisi. Yoo dalagaan tiyya siif hin taane bahinaan jee sumuunii isin gaafadhu miiraa lama. Atuu bahinaan hin jettu hogguu hojii kiyyaa agartee. Akkana itti dubbattaa jechuudha. Confidence qabda maaliif taphaaf hin deemtu warshaa saniifati. Dalagaaf deemta jechuudha. Dalagaa tana naaf kan torbaan takka baay'ee takka mindaa malee kaffaltii malee siif dalaga. Yoo hojiin kiyya siif hin taane si gammachiisne rakkina ati qabdu sirraa hin furre bahinaan jee baay'ee takka booda torbaan takka booda mindaa osoo sin gaafanne sumuunii miiraa lama osoo sin gaafanne bahee deema sirraa hogguu hojii kiyya agarte. Atuu bahinaan hin jettu. Akkanatti confidence kanaan seentee dalagaa harkachuu dandeessa jechuudha. Viidiyoo kanarraa ergaa guddaa, barumsa gaarii irraa argattan jeetii yaada. Carraa gaarii.